Yooyyaa adhamuu sagantaa bareedaa tokko qabanne gara keessa dhufnee jirra. Ani sagantaa akkamiiti waan jedhaa jirtaniif warroonni sagantaa kana beekuu barbaadaniif akkuma asin dura viidiyoo lama dalagee ture adhas sagantaa bareedaa sagantaa gorsa qabu an eenyu kan si jechisiisu qabadhee gara kee dhufaa jira. Marree sagantaa kana eegaluutti jira haga dhumaatti nu hordofaan jaalalaa fi kabajaan isin gaafanna. Akkuma guyyaa duraa dubbadhaa ture adhas irra deebi'ee hin dubbadhaa. Siif haati maali jedhee eegala. Meeqa keessantu haadha teessan kabajaara? Meeqa keessantu haadha teessan gargaaraara? Meeqa keessantu haati tiyya rakkatee jirti rakkoo keessaa baasuu qaba jedhee yaadara? Yeroo kennitee fi gargaartee beektaa eenyu warra jedhaataniif haadha tanti. Yeroo kana keessatti kama argaa jiru kama waliin ammoo argaa jirru yeroo haati tantee itti boqoon isii gaccabee namaa gadi taatee jiraataatudha. Kana ammoo ka fide maali? Si'i dargaggeessa, si'i dargaggeetti. Atadha ka isin si godhaa turte san, ka isin si nyaachisaa turte san gabayaa keessa teettee gubattee kuni kun arrabsee kuni kun itti tufee bira lufee isin akkas gootee si guddistee atadha ammoo isii jalaa qarshii san hattee ittiin dhuddee ittiin afuuftee galtee isii saniin ammoo nyaata barbaada yeroo jettu. Dhugaatii barbaada yeroo ittiin jettu, yeroo arrabsuuf yeroo ceelaatu eenyuun akka ta'e beekteetta haadha tanteeti guddiseedha. Adha wanta tokko guddaa kan si himuu barbaadu ka atis dhaga'uu qabdu. Kalee si guddifteetti, kalee adhaan si geetteetti. Adha ammoo karaa irra caafii haga caafii zooruu dhiisi. Ati isiin dargaggeetti, ati inni dargaggeessaa mana caatii mana haraqee ooluu dhiisi. Yaada isii hubadhu. Isiin siif waan meeqa taateeti? Siif miidhamtee jirti, sababa kan kee kuftee jirti, sababa kan kee dhibamtee jirti, sababa kan kee wanti isiin hin taane hin jiru. Maal ta'uuf? Si guddisuuf, nama si godhuuf. Ata gara magaalaa laaltee fiiddee mana farsoo mana haraqee mana caatii irra fiigaa tamu'u haati tiyya uffattee haati tiyya dhuddee nyaattee yaada isii irraa qoodamaatta yaada isii irraa fudhattee an sii jira anatu sii jira ayyoo anatu si wajjin jira jedhaattaani moo ka arrabsaatu moo ka isii ceelaatu moo ka ittiin oodaattu? Namni haadha ofiitiin oodu nama akkamiiti? Namni haadha ofiitiin oodu nama akkamiiti? Mee isin yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Hundumti keessanuu namni haadhaan oodu ka akkamiiti? Marri namni mi'aa haadhaa hin beenne hin jira jedhee hin yaadu. Yoo beeke ammoo kana amanuuf baay'ee ulfaata, baay'ee ulfaata. An kan jechuu barbaadu yoo jiraate eenyuun illee haa ta'u haadhaaf guddaan kan fuudhee mana ba'ellee jaarsi maatii 10-20 ol qabullee haadhaaf ilma. Ati adha maal godhaa jirta? Gabaabamatti kana waan ta'eef isin hundumti keessanuu haati tiyya maal godhaatti jedhaatii yaadaa. Duubatti deebi'aa dhaabadhaa yaadaa. Yeroo isiin waa taatetti ammoo haati tiyyan duute jettanii iyyitanii jettanii faayidaa hin qabu. Guyyaa adha kanarratti ammoo dhaabadhuuti akka guyyaa san hin boonnetti gargaari. Yoo ka boo'uu fi barbaaddu, yoo ka isii dhaabatuu fi barbaaddu adhammoo boochiftee adhammoo dhibee garagaraa isitti taatee adhammoo kufaatii isiisan yaaduu dhabdee adhammoo rakkina isiisan yaaduu dhabdee gaafa isiin waa taate jette ammoo ebadee jechuun faayidaa siin qabaatu. Adha irratti dhaabadhu, gabayaa dhaqi. Yeroo kabiraatii waan biraa godhuu yaaddu san yaaduu hin dhabne kabiraa dhiisiitii haadha tanteetii maal godhuu qaba? Firaafiree bitii fi gal nyaachisi.
achiin booda immoo yoo isiin waataatillee yeroo boottu yookiin ammoo yeroo waan barbaadde iyyitee taatutti ammoo sirraa bareeda. Adda immoo rakkiftee dhibamsiiftee rakkina isii hunda itti taatee booda ammoo ebadee jechuun sin baasu. Hayyee amma asirratti yoo balleesse na deebisaa, yoo dogongore dhiifama naa godhaa. Dargaggeessii fi dargaggeettiin hundumti keessanii fi kan biyya keessa jirtan kan biyya alaa jirtan haadha teessaniif bakka qabaadhaa. Quraanillee haa ta'u, Baayibiliillee haa ta'u, jannanni eessa jira yoo jettan abbaa keessanii fi haadha keessan luka jala jira jedha. Kanaafuu sagantaa akkana qabadhee waan isin dhufaa jiruuf yoo jaalattan subscribe, share godhaa, nu hordofaa. Guddaa galatoomaa, ulfaadhaa, yeroo gaarii.